Badhaasni miidiyaa IGAD 2025 Finfinnee Hoteela Skylight'tti gaggeeffame. Sirni badhaasaa kun mata duree gabaasni haala qilleensaa bu'aa qabeessi qaxanaa nageenya isaa mirkanaa'e cimaa fi tasgabbaa'aaf jedhuun gaggeeffamaa jira. Ministeerri dhimma alaa Dr. Geediyoon Ximootiyoos, barreessaa olaanaan IGAD Dr. Warqinah Gabayyoo, hooggantoonni mootummaa olaanoo fi keessummoonni waamaman waltajjii kanarratti argamaniiti jiru. IGAD taatee kana mootummaa Itoophiyaa waliin ta'uun kan qopheesse yoo ta'u, miidiyaan Pulse of Africa tumsa badhaasichaati. Gaazexeessitootaa fi ogeeyyota fiilmii gaanfa Afrikaatti seenessa haala qilleensaa bu'aa qabeessa waraabaniif sagantaa kanaan badhaasni kennameefii jira. Badhaasni miidiyaa IGAD akka lakkoofsa Awurooppaatti bara 2023 irraa eegale waggaa waggaan kan gaggeeffamu yoo ta'u, badhaasni 2023 Jibootiitti kan gaggeeffame akkasumas ammoo badhaasni 2024 ammoo Keeniyaa Naayiroobiitti gaggeeffamuun isaa ni yaadatama.